Kiristaanummaa ammaaf isa duree kamitti ilaaltu? Akka ta'utti citanii waaqa faana bahuu akka isaan hin dandeenye dhiibbaa irratti uumu. Durii qorumsi inni jedhamu lolli ariitamni jira. Amma dhaloonni kun utuu ariitamni kee akkam ta'a jettee? Isa dhaga'ama. Hojiin nutti baay'ate yoo taate hojiin nutti baay'ate sun hojii waaqayyo nutti kennedha moo hojii mataa keenyaan nutti baay'ate? Walumaa galatti amma waldaan hojii mataa ishiitii hojjechaa jirti moo hojii waaqayyoo itti gaafatamummaatti laatee hojjechaa jirti? Mee faarfannaanoo amma jiru kanatti amma ragee jiru kanaan fuulduratti gaafa laaltan egereen faarfannaa akkam taatti yaaddu? Barri inni kun hin dhufa jennee yaadne nuti bara rakkinaa sana murtee akkasii ofirratti murteessineerra. Guyyaa gaaf ta'ee noolu garuu abbaan ta'ee iddoo ta'etti dhahee nu ajjeesa jenneeti yaannaayyuu waaqayyo garuu akka nuti yaadne sanatti hin hojjenneeti inni seeraa jijjiireetu bara isa kana immoo fide. Ammas immoo dhaloota kana keessaa waaqayyo hambaa baafatee seenaa kanatti hin jijjiiruu danda'a. Gamum lamaaniitti ilaalle sodaa keenyas dhiifnee jechaadha. Irra deebi'anii hojjechuu jedhamu sana riimiks jedhanii karaa akkasitti haasa'an sana jechuudha. Dhaloonni waggaa 30 kana 20 kana booda faarfannaa kana kan eenyutu jedhu? Abbaan sun garuu eeyyamuu qaba. Inni eeyyamu immoo jennaan dhiisuu qabu. Abbaan faarfannaa sanaa hin eeyyamne taanaan hojjechuu qabu. Gamum sabaatiin akka sabaatti jechuudha. Gama waldaa kiristaanaatiinis gama kamiiniyyuu rakkoolee gurguddaa jiru akkuma sila kaasne rakkoo akka biyyaatti ka'u kana irra caalaansaa geggeessaa bira jira. Jedhameetuma komatama baay'ee uummata biraa kan jiru. Namoonni komii qabu geggeessaarra meeshaa kana akkamitti haa furamu jettu? Beekaan Oromoo rimaa garaatti beekaa jedha. Ani amma maaliin jedha? Hayyuu qabna garuu nama hayi jedhu dhabne isa jedha. Hayyuu ta'uu fi dhugaa wajjiniin dhaabachuu waan tokkodha. Iddoo dhugaa hin taanetti immoo hayi namaan jechuun inni kun beekumsa guddaadha.